Hayyee sagalee waaqayyoo akkana jedha. Waaqayyotti gammada. Sagalee baay'ee namatti toludha. Har'a yoo waaqayyotti gammanne gammachuu naga qabeessaaf jaalala qabu jiraanna. Egaa jaalalli waan hundumaa caalawaniire. Kanaaf har'atti gammannu, waaqayyotti gammannu, namoota wajjin jiraannu, naannoo jiraannu, haala jiraannu keessatti karaa gaarii ta'eef yaada qajeelaa ta'e jaalala gahaa ta'een haa deddeebinu. Egaa akkuma kaleessi har'atti dabarsee nu laate har'i immoo boritti dabarsee nu laachuuf jira. Garuu boritti tun darbin immoo sekeendonni fuuldura keenya jiran maal akka ta'e hin beeknu. Kanaaf jireenya haara galfiif gammachuu qabu jiraachuu yoo barbaanne yookiin nagaan gargar ba'uu yoo barbaanne nagaaf jaalalaan namaa jina jiraannu. Hayyee sagalee waaqayyoo akkana jedha. Waaqayyotti gammada. Sagalee baay'ee namatti toludha. Har'a yoo waaqayyotti gammanne gammachuu naga qabeessaaf jaalala qabu jiraanna. Egaa jaalalli waan hundumaa caalawaniire. Kanaaf har'atti gammannu, waaqayyotti gammannu, namoota wajjin jiraannu, naannoo jiraannu, haala jiraannu keessatti karaa gaarii ta'eef yaada qajeelaa ta'e jaalala gahaa ta'een haa deddeebinu. Egaa akkuma kaleessi har'atti dabarsee nu laate har'i immoo boritti dabarsee nu laachuuf jira. Garuu boritti tun darbin immoo sekeendonni fuuldura keenya jiran maal akka ta'e hin beeknu. Kanaaf jireenya haara galfiif gammachuu qabu jiraachuu yoo barbaanne yookiin nagaan gargar ba'uu yoo barbaanne nagaaf jaalalaan namaa jina jiraannu.